Yookaan immoo jettanii na gaafachaa jirta waan ta'eef. So waanuma sana irratti bakka namni akka hin rifanne, namni baay'een, namni hedduu rifateera yookiin waan waa ta'eef na se'anii rifachaa jirtan waan ta'eef, abshiiraa, hin rifatinaa, ani homaa hin taane, alhamdulillaahi. Addunyaan dammoo ganuma xafiinati, addunyaan fixeensa ganamaati jedhama dhugaa isinii galee. Kanaaf kuni waan xiqqishuudha. Kanaaf ruuhin namaayyuu bahaara, ruuhin namaayyuu hin darbiti isiniin jechuu barbaada. ስለዚህ hubachuun akkuma tasaati, tasa jedhamee. Araan dhukkubni maaltu na dhukkube? Alhamdulillah, nagaa qaba. Maal taatan, bani Aadam? Araan nagaa qaba, alhamdulillahi. Keessan turre wayita sanitti xiqqoo yeroo san wayitti buune turre. Kasaa Ati lafatti hin qabne waraabes. Achumarraa sababa sanitti xiqqoo aartee haara baasaa turte. Achumaan gara ibiddi ofumaa keessaa itti qaban jechuudha. So kanaafiyyuu xiqqishu, alhamdulillah, nama homaa hin taane, namni tokko hin miidhamne. Anis nagaa qaba. Warroonni yaaddoytan yookiin yaadda wayii waa ta'e maal jettanii yaadaa turtan, homaa hin taane, alhamdulillah. Makiina gubate gubatteerti. ምንም ማድረግ አልችልም። Homaa godhuu hin danda'amu. Sagalee yeroo ibidda akkasitti makiinaan takka homaa jettu sana kaan namni dhaqee dhaamsuu miti, ittuu kalaamuu nama sodaachisa. Nama sodaachisa. Kanaafuu naga rabbi sodaachisa. Galatooma warroonni injiraamii waan gaarii nama hawwitan, waan gaarii nama yaadattan, arifattan, na arifattanii keessaa na dubbistan, hundumti keessanuu galatoomaa isin jedha. Akkasuma dammoo warroonni tokko tokko hin jiran. Akka biraatti gara biraatti fa'aa fudhatanii akka biraa yaaddantu jira isin galee. Baguma ruuhiin nama hin bahin. Ati ilmi namaa hagana mara walitti wanna jedhaa? No, wallahi billahi na ajaa'ibeeran. Ara auzu billah. Inshallah silaa namni du'e baga rabbiin godhin, garuu silaa ibsaa waa ta'e ምናምን akkas ta'e jedhanii yoona inshallah qarqaarsaaf yookiin ደግሞ የሆነ ነገር ማድረግ waan wayii godhuu erga namni deemu ምናምን hin jiraa miti, akkasin batti batti jettanii yoo ni fiidanii akkana ምናምን maal godha, erga namni deeme booda maal walii godha, ምንም akka jedhanii beeka. Kanaafiyyuu an homaan taane, har'as ta'u boris ta'u nama dalagatee argatuu danda'u. Kanaafiyyuu warroonni waan biraa haasoftan, akka biraatti haasaa jirtan yookiin dammoo like qaldii fakkeessitanii illee, bakka itti qallaniif yeroo qalladan qaba waan ta'eef, wanni martinuu sa'aatii itti qalladamu qaba waan ta'eef, isinirraa fokkora biyaansi. Hinaaffaa akkasiillee yoo qabaattan hin beeku. ምንድን ነው ይሄን ያህል kana mara namni tokko tokko baga akkas ta'e, baga akkas taate, baga gubatte jedhu jira, argaa irra jiratti. Jedhama ይባላል. Baga gubatee, baga maalii taate, baga akkas ta'e jedhama. Ajaba, wallaahi billaahi. Hagana mara namni gadi galoo yaada gadi galoo qabatee deema jechuun nama akkasi jira. Galatoom. Gadi galoo nama yaadi gadi galoo hin deemu, nama sammuun isaa akkami namni tokko waa ta'uun, waan tokko isarra gahuun, miidhamni nama tokko si gammachiisaa. እንዴት ነው? Nama akkas jira, nama waan akkasii isa gammachiisu jira beekani. Baga wallaahi na በጣም ቀላል ነገር ነው si galee biyya kanatti, alhamdulillah, ruuhinuu nama taraadha, ruuhinuu nama bahaadha jenne. Addunyaa bor argattee bor dhabdee bor argachuu dandeettuuf, baga dhabdee, baga gubattee, baga akkas taatee warra jedhu na aarsa illii keessa dhaabadhaa of ilaalaaf tilmaamaa akka isheeti. Biloogiin isin guura, wallaahi biloogii ilaali xafaxxamee dhufe nama akka isan jechuudha. እንዴት ነው እንደዛ የምታስበው? Akkamitti akkas yaadda? Akkamitti namni akkas jedhama? Maal argatta makiinaan sun gubatte? ምን ታገኛለህ yoo gubatte taate? Maal wanni sii dabalamu jira? የምትቀየር ነገር አለ? Fuula keessa jijjiiramoo, qaama keetti jiruu teettu si dabalamoo, namni tokko waa ta'uun, namni tokko si raga'uun, alagaa bakka tafattare tafattare, uumame uumame. Naa bakka irraa haftee jedhama. Yookiin immoo bakka Rabbi si baase. Afaan gaarii yoo waliin jedhan bareeda. Maali kana jechuu osoo dandeettu, osoo kana dubbachuu dandeettu, osoo kanneen hagana waan haganaa kana jettee bira darbuu dandeettu. Akiisii awuxatee kafala yookiin dammoo na qarqaarsi hin jenne, yookiin na bira dhaabadhu siin hin jenne. Walaa godhi siin jenne yookiin gizaalliin alaalkum. Baga Rabbi si baase jettee taruu dandeetta. San irraa achi tirfii waan jiraa haadha. Ximbulla. Arraba miira arraba na barsiisa. Miira keessa na seensan, wallaahi billaahi. Arraba isin buusa, wallaahi. Ish min ayinat no, wallaahi. Bar isin ummataa yoo namni waa ta'ee du'e bara akkaawuntii miiliyoona irra jiru kana miiliyoona 2 galchuu gaafa namni deeme akka nama achitti namni deeme sun live isinii dabarsu. Ummata akkanaa Rabbiin hoonaa ergite yaa bani Aadam. እንዴት namni wayita nama ta'e follow nama gootan? Eh? Mi'a. Mi'a. Ati natti hin dawwalinaa, namni gubbaan natti dawwala. Natti hin dawwalinaa. Fataa jennee akkanatti mana akkana diddiqannee deemsisaa እናንተ። Salaamu alaikum. Kootu anas gad deebise jettaa jedhanii kan. Naawutaa akkasii. Binnaati silaa nama akkana afaan tatarsa'u kana direct wal argitanii namatti tola jedhan. Maal godhan miidiyaa ta'e? Miidiyaa akkoo akka barbaaddetti haasofte, akka barbaade taata. Yeenoo inji mareet laay lafarratti silaa wal argan nama afaan tarsa'u. Bani Aadam bannaati na dhoogge live irra taa'ee uummata kana arrabsite qaarii itti baha jedhee dhufe. Sababa makiinaan uummanni asii kun daddawwala, kun maal jedha ara bannaataachuu guys. Garuu makiinaan gubatti bakka isaa. Masayyuu Rabbi baasee. Aarii gaa iffadhaanatti hin dawwalinaa, bakka Rabbi na baaseeraan, alhamdulillah, homaan taane maal ta'a artan. Don't call me jedhi Ingiliffaa. Mannaan dadhabee mannaan. Ati nama tokko tokko jira beekta, na aarse namni sunniin baga gubatte kasiin jedhu fa'aa jira. Wallahi. Mina ያገኛል እስቲ ሚ akkas jechuu isaatti maal argata? Eh? ምንም ያገኘው ነገር የለም። በርሱ nama xalaata guddaa bar. Xalaata oli obboleessa. Wallahi. Awoo kasilaa waraanan. Annaa galatoomaa, hundumti keessanuu akkasii keerii walii yaaduun, gaarii walii yaaduun innee tokko tokko fa'aatti akkana jedhama comment jalatti sirba dhiisii, sababa saniitiin makiinaan gubattee alaalan. Eh? Jijjibbaa. Nurraa calli, maal si ga'ee nurraa calli. Dhageessee waan inni jedhu. Eh? Waan takka waa jedhee nurraa calli mannaa diinaa jedhamu kun. Maal jette beektaa? Takka waan sirbitaniif saniif makiinaan osoo sirbitan sirra gubatee, sirba dhiisaa. Mee wallahi. Yaa, takka akkasitti wallahi. Wallaahi billahi. Dallansuu rabbiiti. Masjida keessa dalagdi. Dallansuu rabbii isii masgida keessa jirtu galti. Kan dura fi seena. Ummata ajaa'ibaa horaa. Har'a sirbanii makinaan gubatti ajaa'iba qabdan. Waa meeqa duuba dalagaa yoo na bar namni akkasii sun na uuma. Keessan. Keessa yoo na bar. Keessaan bar hojii isii beeyna. Waan hin tibeeti keessa bulti. Yoo na shawaarii bulaa fiidda. Ti kana bannaate waan duuba jiru waan miidiyaa duuba jiru wal beeynaa yoo dhiistanoo. Yaa. Nu asumarra sirbe malee keessa kan rabbi waan beeka. Keessa keenya rabbi waan beeka dhugaa ka gubbaa malee isin argitan ka keessa keenya rabbi beeka. Manni keenya mul'u si daajaa kun. Maa kunoo wanni afame kun marti isaalee si daaja. Ol kaanaan asitti uduu salaam uduwachaa bicha irruma akka jechu bakka marxaadha. Alala deemu namoota akka subhaanallah. Witrii gochuu. Sheeka harkaa waan baduu eenyu jedhe qoy. Gaafa sheekni harkaa waa badde maal jedhan duubni gaafa sana. Nu gaafa jammaramuun isa. Ho'ifateera. Fudhadhe iyyuu. Hin deebisin. Hin deebisu. Haa diraawo. Itti eenyu dadhaban. Isii wanni maan haasee miti deebisin. Naraa bareeda. Shukran bani Aadam waanuma maraafuu. Thank you galatooma hundumti keessanuu galatooma warroonni khayrii yaaddan khayrii isin haa yaadattu isiniin jedha. Thank you kana caaltu rabbiin bakka si haa buusu du'aa'ii godha. Bakka waan nan sanuma leelaa nagar wanni biraa wanni walii goonu isin haa gootan isin haa godhaa jedhee isin jiru. Kanaafiyyuu kana caaltu rabbiin bakka si haa buusu. Qallaal nagar ifaajnee amma finna amma seettee namaa baannee manaa manan jiraa miti akkuma qara finnee as finnetti jechuudha har'as. Inshaallah. Amma dhagaa fi muka namaa baannee jechuun tasan caaltu binnee finna. Taalle. Amma bin. Amma binna inshaallah. Akkasii coqqantanii miti. Akkasiin cakka. Wallah akkasiin nu amaartanii miti. Akka amaarsaatii bitaniin baga jedheera. Aarii uummata sanii fidayyuu ana haarawa isii soqee amma hamarii. Ajaa'ibaa miti. Kanas masan beekna Rabbi. Dallansuu rabbii jechuudha. Dallansuu rabbii. Hamarii isii finna amma inshaallah. Maaltu beeka roobniin tasan caaltu bakka naa buusuufi. Xiyyaara sii bituuf rabbiin fiti. Garuu sun iyyuu bareeda. Bareeddu waan dharree. Yoo kaaliqee namaan jaalatu. Osa biraasu. Si maqaan inni jedhamu takka maqaan maali? Maqaan inni jedhamu takka maqaan. Reenjoo. Ati reenjoo itti waamataa maqaan teessu. Ah. Rayne.